السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة كم فيانا جايكي سنجرتو الحمد لله رب العالمين أنا فيانا جايكي قلت ربي يا جماعة شوفوا مجاني قد جتشو فيسبوكي رتي تيك توكي رتك سنة بوسي سبدي rakkina himatti mana arabaa keessatti ana kanatti jira aramna akkatti namni jiranii hammama keessan ta'a bishaan mamaan dhugaa ammallee ijoollee shabaaba qabdi qaalittiin ijoollee shabaaba sana ijoollee nama sadiin sanatti dabarsitee midhaan jettee akkasitti boosee qalbii nu cabsite wallahi subhanallah yaa rabbi nargita ani jechuudha isa hojii kana hojjedhu mana kana keessa deema bakka nama akkamii bira dhayti anuu yaani wallahi kan jedha yaani biyya kana ergiinuu fi fakkeenyaaf waggaa meeqaa mana danullee hojjedheera takka wallahi alhamdulillahi rabbil alamin mana hamaa akka kana argee hin beeku akkamitti namni kun akkas godha ilmoo namaa jedhee yaani wanni kun baay'ee tokko gaafinatti ta'e wallahi jechuudha san dalagaa arabaa kana dalagu bakka isuma qofaa sabaatan deema jechuudha qalbii hangoo kana keessa akka waan maalitti qalbii jabe subhanallah intaloon sobdeeti jechuudha sobdee akkatti maqaa arabaallee balleessite ida yaa jamaa yeroo danu barana sama fakkeenyaaf yoo yaadattan ta'e dhiyeenyuma kan ijoolleen hunda akkasitti aramni nu tumanii aramni akka nu godhanii aramni minaaminii bishaan mama keessaa maal nu godhanii jedhanii jechuudha nu baasanii bufafay mana keessa jira waa deemus akkatti hojjechuu jiran aramni dhuguma bineensa waan akkasiin ursifatti kun yaani waan jiruudha tokko yaani hundatu hin taane garuu immoo wallahi aramni akkatti simiitu hin jirtu abadan okay namni tokko abadan namni nama ta'e nama akka ofiitiin yaani ilmoo ofii olitti galchite ilmoo si jechuudha ka dhiiraa olitti galchite ani ilma kiyyaasi fide abadan hin jettu jechuudha kuma qaballeessi malee wallahi ijoollee keenya rabbi si qajeelchu subhanallah intaloo maraattuu jechuudha intaloon akka jettee akkasitti maqaa arabaa balleessite kun hamma kun akkana Facebook irra galu ijoolleen irraa dubbachuu jiran achuma TikTok sana sarchii godhadhee jechuudha wallahi billahi subhanallah yaa jamaa dhaqee gulaalu Maariyamaa Jaafar immoo Maariyam akkasii yaani arabiidhaan barreeffattee jirti subhanallah viidiyoo siin poosti gootu jechuudha arabni fayyaan akka sanaan jalatti dhufanii koomentii kennuun yaa Maariyam inti helwaa inti min way yaa Maariyam jedhan jechuudha ayiteechitti shukran jettee isinillee afaan arabiitillee barreessiti intalli intala araadaa jechuudha yookiin beekamtiif jettee ta'ee maatiri waan isin feetii akka sana godhattu rabbi sana tokkichatu beeka subhanallah yaa rabbi baniin aadam wallahi qaanfiillee dhiisee bakka yaani maatiri ana na dhiba yaani akkamitti haddii kana taatee mucaan sagaleen si akkasatti waraabamti obboleeyyan si bira ga'a aalii si bira ga'a arabni akkana kunoo taraaratti darbanii minaamin jette jechuudha maqaa arabaallee balleessite subhanallah nyaatiin kunoo har'a guyyame wallahi jechuudha bu'aata mana kana keessa deema nama akkamii bira dhayite yaa rabbi nama akkamii bira dhayite dhuguma immoo jiruma kanatti akkas namatti hojjeta anuuti wallahi ani yaani wanni gaafina ta'u maanni beeytanii yeroo namni arabni kun akka nama miti jedhe wanni kun yaani gannaalli tu'an maaliif yoo jettanii fakkeenyaaf nu hundi nu mana arabaa kana hojjechuu ijoolleen goddinyaan kiyyallee anillee jechuudha garuu arabni hojiitti daneessiti yaani kun waan jiru garuu haddii kana miidhaa sadarkaa kana arabni simiitu hin jirtu otuu bishaan mana keessa jiru bishaan namamaa dhugee arabni siin jettu hin jirtu ani nama nulaa kana yeroo isin akkasitti boossee jettu immoo seemansiisa yaani akiid wanni kun yaani bakka miskiina jedhee yaani jechuudha wallahi isa mana kana keessa deema yaa rabbi baasin jedhaa bakka yaani ofiinaa isaan deema ishee akka maraatu wayi intaloon idaa suba sobdee intaloon maraatuudha kan sitiif iyyuu maatire suba sobdee akkasiin godhattu yaa jamaa TikTokii si bilis dhaqaalala wallahi billahi yoo TikTokii si dhayxanii ilaaltanii isin amantanii jechuudha ani akkasii gujoollee akkas Facebook irraa akkana intaloon akkana minaamin jedhanii haasa'an iyyee argee dhaqee TikTok search godhadhee ilaale subhaana rabbii khalaqa sab'a samaawaat yaa jamaa wajji ijoollee keenya ilaalaa bultii ofii boriitiif si yaadu fakkeenyaaf sagaleen si akkatti fokkattuun kun kan isiin akkanatti godhanii minaamin jettee isiin ilmoo durbaati nama bulburtii ijaarratee alagaa wajjiniin taa'u akkasitti sagalee fokkattuu akkasii kana waraabdee kuusiin gadhiiftu jechuudha wallahi mi'a sabaalaalaa nama meeqa miidiyaa kanarraa dhaga'u jira obboleessasii obboleettisii aaliinsii hundi dhaga'u jira hammallee jaalallee yoo ta'es kabor fuudhu yoo ta'es namni hin dhaga'a jechuudha mii akka kana jettee gadi baatee sobaan maadiriin maa arfu wallahi laazimii
abadan asalan fedha siitii yoo ta'e hin beeku malee arabni akka nama gootullee hin jirtu mustahiin. Wallahi subhaana maqaa arabaa akkatti balleessite ammallee namni hundi qalbii cabee fi namni mucaa kanaaf himmaan hin buusin jiru. Ijoolleen durbaa fayyaan koomentii jalatti hin buusii dhiirrillee akkas caarraa shamarraa biyya ijoollee keenya caarraa nama Itoophiyaa minaamin jedhee hundi nama akkatti bu'a jechuudha. Isiin edaa tiktookirraa waan isin hojjetaa jirtu booda kana ijoolleen soqanii suuraa isii sana arganii dhaqanii tiktookirraa argan. Habiibti fooloon siyyuu maashaallah tabaarakallaa guddoo. والله لازم سبحان الله يا ربي أنا والله بالله يا جماعة إلى لبيهم كوهنا جيسا جتول يرونك فيسبوك تكون كسرنا لا جولين ينسبان جدين أك إبرة فدة مقاسي تنتي كتوكي سنة سرتي قول لا جتول أكون بافدو لا إله إلا الله مجاهد ومسنة جتول أكسلا فيديو ميك آتمو رابدي أتجرى يرونا لك كسبرة سيجولين ورغم ما شاء الله مريت أرجت رجت أسقوتي والله ما شاء الله تبارك الله أتي كنا من جدي أكست جلت أرب سوجرتي يجول شفتني أجسني جولي كني أجسني يرودا نو جولين بيارا باكوني ما أدري والله أربودي زيراهن سبني gaafan biyya jiru ani yaani ergasii durii yeroon biyya jiru aramna akka nama gooti aramni fooq irraa nama darbatti zimmeetteetuma yookaan waan tokko bakka akkasiin jettee hojjechuu didanii achuma fooq irraa nama darbatti aramna akka nama gooti qoricha wiifii nama obaafti durii yaani yeroo gaafa biyya jiru gaafa sana yaani kan dhagaye suni oduu sobaatii jechuudha garuu dhufeen takka alhamdulillah rabbil alamin argine aramni wasittaarte akkasitti akkuma soxee wayii jechuudha. Simmiidhu yaani suni asalan waan miidhaa simtaane wayii akkasi gootila yaani harka hormaati garuu si aarsa yaan sanuyyuu asalan arabuma junuuna kana qiliin qabne yoo taate malee arabni kaanii hundaa miti jechuudha kan akkasii suniyyuu wallahi ijoolleen nagaa hojjeta taatumayyii sobanii ofii jaraatii amma ijoolleen gaafa biyyarraa dhufnu maani rakkoon jira keessumatti ijoolleen amma addisii dhufaaraan kuni yeroo nu dura dhufnu jechuudha. Yeroo nuuf jawaala kana hin qabu furgaa jawaala xiqqishoon qaba yaani jawaala xiqqishoon suni waan tokko iyyuu siin fayyadu asalan dawwalaa malee isiiyyuu yookaan hardinaa bitamte bichitee achumaan naa bitanillee yaani hin turre jarra rabaa kuni okay dhagaa isiniif hima yaa jamaa wanna tokko jechuudha wanna tarbaa walloltuun hin jiru waa jawaalaa kanarratti amma ijoolleen gaafa biyyarraa dhufanu jawaala kana qabatanii dhufani yeroo jedhu dhufanu arabni waayifaa hiite itti kenniti. TikTokii jedhu biyyatti banatanii dhufani hin beekani yaani Facebookii beekani TikTokii YouTube waan hunda isaa okay gaafa dhufani wajii arabaa garagalanii ilaalan waan dhufaniif hin beekanu hoggoorani marsii tokkotti kennite arabni nu rukuttee akkatti barana fayyaan wallahi araba suudii himatan ijoolleen wallahi yaa ijoollee rabbii keessan ofirratti sodaadha wallahi rabbiin ofirratti sodaachuun gaariidha rabbiin isiniif hin dhiisu yeroo isin akkatti maqaa namaa balleessitan wallahi arabni kun jechuudha waan nuusa baruu tokko waayifaa bitan waayifaa jira bara akka kanatti fayyadamne akka barbaanne jawaalee keenya sa'aatii 24 biyyatti ta'ee abbaa barbaanne as keessatti ta'ee haasa'a TikTokii irra jira wajjiniin akka jiraate jechuudha teenye TikTokii keenya Facebookii keenya waan barbaanne ilaalaa jechuudha sammuun keenya wallahi boqonnaa akka ajaa'ibaatti yaani biyyuma namaa jiraatte manuma namaa gatii jirtuu fi ofitti si aarsa malee wallahi jireenyi kun bareedduudha maashaallah tabaarakallah jireenya bareedduu akka kanaa jiraataa jechuudha deebi'anii akka waan gaafa biyyarraa dhuftu habiibti hamma madaquu akka ta'e dalagaa akka dalaguu ta'e kana hunda isaatuma beektu dhufta. Namni kamiyyuu garuu gaafa biyyaa ka'u namni karoora danuu isaa karoorfatee akkatti dhaqee mataa gahee gadi qabadheen hojjedha garuu gaafa dhufanii as ga'anii jedhan ijoolleen keenya jechuudha sobaan maqaa arabaallee balleessanii maqaa ofiillee fokkisiisanii maqaa dubartii biyya arabaa kanallee balleessanii jechuudha hamma fakkeenyaaf viidiyoon tala sanaa yeroo dhabne hundi akkasitti ilaalu yeroo isin akkatti boossee jettu ani wallahi yeroo hunda waan akkanaa kan dhagahu hin jaalladhu maaliif yoo jettanii ani akka kiyyatti isiniin jedhaara yaani ana qofaa miti garuu namni danuutiyyee waan kana jibba namni gaariin jechuudha yeroo sagalee fokkattuu akkanaa dhiira rabaa akkanatti natti galanii minaamin jettee yaani dubbii sobaatiin akkatti tokkoffaa maqaa araboota kanaallee balleessite hayyee kun arabaa kan lidhiisi
dubartii biyya keenyaa nama meeqaatamatu iyyuu jechuudha. Kun abbaa manaa biyyatti dhiisee, kun jaalallee biyyatti dhiisee, kun haati ilmoo mana arabaa keessa nagaasiitii waggaa 8, waggaa 9, waggaa 10, waggaa 15 hojjetachuu jirti. Jarka kanaallee jechuudha maqaa balleessiti. Sagalee miidiyaarra dhufte. Mucaadhaa hin boossi. Isiin sobdee bu'aarti. Namni garuu sobdee bu'aartii hin jiru. Akiidi jedha yaaniin. Jarri biyyaaf akka yogguu dhagaan wallaahi laazim nama nan yaaniin. Jarri biyyaa tasawwaa kana amanu. Okay? Akiidi jedhan yaaniin. Okay. Dhiirri biyya taa'ee kana inni ta'u jechuudha. Sagalee kana yogguu dhaggeeffate hin amana. Dubartoonni hundinuyyuu edaa akkuma kanatti jirti. Of satartee jirti malee siin jedhee si arrabsa beeyte. Ati namni nagaan kan waan tokkoyyuu jechuudha cubbuu tokko keessaa hin qabne bilaashatti maqaan hankee badaa jechuudha. Kanaaf iyyaani haasaan akkanaa kun kairii miti. Hadaraa dhiisaa jarraka kanaa kun rabbii keessan ofirratti sodaadhaa. Maqaa arabaa hin balleessinaa. Maqaa keessanis hin balleessinaa. Gurguddeena baafattanii hin heerumuun keessanii hin oolu abadan. Hin heerumtanii. Innis hin fuudhu dhiira. Sagalee keessan kana gaafa si dhagee jechuudha. Otumallee ati yookiin beekamtiif jettee waan biraa barbaaduuf jettee yookiin immoo safaadhaadhumaaf jettee sagalee kana waraabdeeyyuu garuu jaalallee keessa ta'u abbaa manaa keessa ta'u gaafa si wajjin jiraataa dhaqee deebi'ee jechuudha. Hin amanu iyyuu hin da'u sin amanu. Gochi kun uumama dhugumaatii. Wanti ati kaleessa dabarsite akkasii jedhee isaan si arrabsa. Jireenya kee fuulduraatiifis baroo miti. Ijoollee biyya namaa kana hojjetaa hartuufis baroo miti. Mii akkam jette hadaraa rabbii jedhaati namni akka kan kootii dubbiin kun isin ajabee isin dinqisiise yoo jiraate wallahi dhaqaa tiktookii mucaa sanaa ilaalaa ubas dhaqaatuma ilaalaa tiktookii isin akkam akkasiin tiktookii irraa godhattu maashaallah tabaarakallaa akkam immoo dheengadda akkasii dhimimmaan sii buuftee qifattee boossee nama miidiyaa kanarra jiru hunda qalbii cabsite. Namni hin boo'in hin jiru sagaleen tala sanaa dhaga'e. Namni hin boo'in hin jiru jechuudha. Idaa isiinii sobdeejii akka sanatti ofiisitii fandalalaa namni hundi adaraa rabbii jedhii na baasii akkana maaliyyoodhaa. Wii waan isiin ijoollee keenyatti goote subhaanallah wallaahi laazim bismillahirrahmanirrahiim. Mi'a sabaa laalaa. Lookishinii fa'aa akkasitti ergiteennaan kun yaanii mucachisuun lookishinii sana wajjin maxxansee shufu yaa jamaa maashaallah tabaarakallaa shukuraan jedhee jechuudha. Akkasitti ijoolleen mucaa kadhaitanii baasuudhaaf taa'aa jirtan naaf galatoomaa jedhee jechuudha. Viidiyoo waraabee galateeffachuu jira. Isiin edaa maal goote beektanii araadaan lookishinii sobaa yaanii ergiteeyyii akkatti teesse ijoollee rakkisuu jirti. Ijoolleen immoo lookishinii sana sawwaranii mucaa sagalee ta'eef sana gaafa duraa isatti ergan inni immoo akkasitti galateeffachuu jira. Intaloonoo soba sobdeetii jechuudha. Wanni tokko wanti ta'e hin jiru. Intaloo kaba'uu barbaaddullee miti. Namni akka kana bashannanee mana arabaa keessa jiraata maaltu sobaata? Maaltu sobaata? Namni akka badaatti jiru jechuudha. Wallaahi tiktookii yoo ilaaltan malee hin amantan. Yaa subhaanallah argaa banii aadam. Argaa nama keenya. Wallaahi namattiin keenya kun hin taatu. Gaafa quuftee bakka baateen beektu. Maadiriillee shimaa arfana. Ani wallaahi wanni gaafina ta'u kanaa bara. Si aarsa akka tokko wayii. Akka waan yaani argee beeku wayii. Wallaa. Kanuma jireenya akka kanaa jiraataa jirtu kan jireenya bareedduu akka kanaa jiraataa jirtu jechuudha. Gadi baatee akka kanatti maqaa arabaa kana balleessitee. Subhaanallah wallaahi ana waanan jedhu qabu yaa jamaa na dhibee subhaanallah. An uummata akka kanaa kana jechuudha. Baranallee ijoolleen keenya akkuma kanatti yaani maqaa arabaa balleessaa ba'ani. Maaliif yeroo tasawwa ijoolleen Itoophiyaa Suudii sana dhufan. Suudiin Arabiyaan akka nu goote, Suudiin akka nu godhanii, jara arabaa kun akka nu godhanii, bishaan danfaa fa'aa nutti naqanii, maaliyyeedha. Bakka waan nu isaa himataa turan. Wanni kun osoba. Bishaan danfaa wayyaa arabni itti naqxee hin jiru. Akkana nu godhanii. Bakka wajiin danachuu yaa jamaa waan tokko waan himattu hin qabdu kan. Kalaas hojjechuudhaaf dhuftee dubbii ni godhi hojjedhu. Yoo siin taane dhiisii biyya gali. Hojjechuudhaaf biyyaa baate miti. Ilaala yaa nama keenyaa subhaan wallaahi na aarsitee miti mucaan kun. Na aarsitee miti rabbi jazaasiidhaaf kaffaluun.
والله لازم أكوان بقى أكمل أنا لو قلنا كي تيك توك سي سنة إلى لي أكيد مش أتين كون إسي وهذا وتبرو أكمل أنا أرسل